Ituun yaadadhu Wotoarka keentane Silaan bayyaanna Sanii sarraa dhuftanii waaqayyo gooftaan maccaadha fakkaatti maalchiniif maqaan qotatanii jedhama kan dhufes asumaan jiraadha waaqayyo kan inni naa godhe yeroo waldaa garasii jirtan achittan dhufe achi ukkuba maaxaniitiin baay'ee rakkatan ture baay'ee na dhukkuba ture achumaanii waldaa sana deemeen namni ukkuba maaxaniitiin baay'ee rakkattu warra shintibeetti deemtu akka nama ciniinfatu baay'ee rakkattu waaqayyo kana booda sirraa cabsee raasittiin deebi'u naan jedhanii sa'aatuma saraa kaasee dhukkubni waggaa 3 na rakkisee gara waggaa 2 wayita ayyerasicha alisa ayyerichaaf na rakkisee na dhiise achuma kaasee bakka qaxii bassaa mana raacitee numti milikitti isaa wanni tokko inni dhukkubanan deemuu hin dandeenye karaallee deemuu hin danda'u sababni isaa funcaantu dafee na qaba ture amma nafratti funcaa'ullee nan gaan ture baay'ee rakkisa manaallee bahu bakka akka baay'inatti cimee baay'ee rakkisa ture achumaan na dhiise qaxii mana raacitee kanaan nam fayyee achumaan dhugaan baatuman jedhu waldaa sanatti sodaama keessa galee na ta'u dhugaan bahin baay'een ture baay'ee man ture bakka ji'a jaaguutu immoo fayyaa konan ta'e nam fayyee bakka achumaa kaasee fayyaan ta'e amma ji'a jaa nam fayyee dhugaan baatoon jedhu sodaadhee mannan dhiise achumaan ji'a jaa taa'ee natti deebi'e kubichi kanan durallee funcaanumatu dafee na qaba achi bakka waanuma tokko dallee malee na waraana faati ture malee kana bichaadha ture dura achumaan dhukkuba hambiraa dabalatee ittuma cimee bakka waan akka fashaashii wayillee dhiigama kaallee bakka anna keessaa baa wanta foolii baditullee na keessaa baa natti daddabalame natti deebi'e achumaan raajiin namni dhugaan bane tokko jirta duruma immoo dubbatan yoo ta'u kun natti hin deebiin dura dhugaa bahuu yoo baatte baay'ee rakkattaa otoo dhugaa baate sii wayyaa namni dhukkuba wayirraa fayyite jirta as keessa taa'aa jirta dhugaa ta'uun bahin oskitee jirta yoo dhugaa baate siif gaariidha dhugaa bahuu waan garuu baay'ee rakkatta sii wayyoo naan jedhani achumaan ana dhugaan bahin ture gaanatti deebi'ee ji'a jaa taa'ee baay'ee rakkachaa ture dhukkuba bira gaddabateetti deebi'ee achumaan abbaan manaa koo ati silaa waldaa maasii deemtamaa waanuma sii godhe hin qabu waldaa biraa araaraa fa'aa bakka waldaa iyyuu fa'aa deeme dheennaan lola ture isuma garaa ga'u fedheen mana yaalaas inuma na oofan deema namni baay'ee nan beekan achiin fayyoomaa marfees nan fudha qorichas nan fudha kii manatti caala malee wanna tokko wanna ni fayyu hin jiru achumaan cheerchii isuma garaa ga'u fedheen cheerchii nan deeme cheerchii araaraa deeme achuma keessa taa'ee baay'ee kursachaan ture garuu yaaduma isa garaa ga'uu danda'e malee fayyinni bakka waldaa kana ta'e keessa kootti nan beeka dhugaan baane sababan dhugaa bahuu dideefa kanatti deebi'es nan beeka yaadni koo asuma na jira isuma garaa ga'uu fedheen nan deeme sirmaa dhukkuba dabaladheen deebi'e ittuu natti caalee ulfa ta'een ulfa ji'a 8 ta'een bakka natti caalee siriiba bakka dhiiga fana keessaa yaa ture waan akka fashaashii wayii akka bakka baay'een jannagamee yoo akka murtayyuu hundaa maalan godhagaanan jedhu keessa galee baay'een siqiqaa ture achumaan ulfuma ji'a 8 sana ta'een mana yaalaa deemee achumaan qorichi sii ramadamullee hin jirodhanii waan ta'e naa barreessan kiniinii wayii nu asiin argamu Addis Ababaa ta'e bareedanii achumaan kiniinicha naa barreessanii isaa fuudhee deemee abbaa manaa kun naa bitee kiniini 60 liqimseen isaa booda nama tokko naan goode naan fayyisne bakka isaa booda as nan dhufe as dhufeen maata tennaan akkas deemti maddee naa kadhatanii natti kolfanii waan sin dubbanne garuu natti kolfanii dhugaa bahi garuu in rakkatta rakkina taani keessa galtaate dhugaa bahuu baannaan milanaan jedhe achumaan bakka isaa booddee nan fayyaa gaafachuma kaase isaan naa kadhatanii ennaan inni yaa'us inni gamakaa yaa'us anani mucaa kanas akkamitti hin daadhee siqiqaan tures waan tokko rakkina tokko malee waaqayyo na gargaaree nagaatiin na hiikee dhukkubichis narraa badee amma nagaa kootii waaqayyo na galateeffadha. amma yeroon dubbadhu waan salphaa fakkaata malee dhugaa waaqaa yersicha baay'ee rakkachaa ture karaa deemuu illee danda'u nama bukkee taa'uu illee danda'u sababiin isaa shittaa baay'ee waan qabuuf an akka paanteen akka surree kanallee uffadhu yoo qilleensi nagaluu baate bakka baay'ee shittaa baay'ee waan qabuuf paantii amma guyyaatti meeqa jijjiirradhu irratti nageessisa waan ta'eef ana waaqayyo waan guddaa naa godhe naa galateeffadha. inni lamaffaan torbe irraa as dhufeeni
yeroo shintibeeti deemtanii namni qaama gubbaa keessan hooqoo isiniin jedhu waaqayyootiin kaa'utiin akka biqilaa jiru natti meedanii achumaan asan bahee achumaan naa kadhatanii waaqayyo warraan kaasee isinirraa cabsee radhanii isas guyyaa sana kaasee nagarree waaqayyoon nagarree sabni waaqayyo galateeffadhaaf